koo keessatti iddoo addaa qabda. Baay'ee si jaaladha biiluu koo. Baay'ee nama dhiba garuu. Maalirratti ulolanii? Isimee Roobiko. Seenaan isaa dheeraadha baay'ee. Walumaa galatti garuu du'a abbaa keenyaaf sababiin abbaan irraa ol ture. Maali Roobiko isimeeti. Kan si bira dhufu dhumuma kana dagachuuf. Mata. Nagaafi matu mun. Dandeenye. Hammam jabaatuudhaaf yaadus hin dandeenye. Maafle. Roobsan. Bilbilaa yaadeen jira. Nuti mootuu asitti wal arguudhaaf ni natti tola sina. Taasituu namni nu arginu. Yaa marga. Ni marga zitti. Maaf agas mara dhiphattaati. Sanarraa nama uumeeru. Inni itti si yaadi. Anis baay'een si yaada sina. Garuu of eeggannoo hin dirqama. Yaadni baay'ee gaariin tokko immoo naa dhufeera. Yaada garii. Yaada bilseen daftee akkasitti yeroo taasisu. Harmee. An kana booddee murteesseen jira. Is waan hin danda'amti. Maaloo mooneeti. Meetti yaadi. Murteesseen jira keessan deemu. Garuu harmee. Isin abbaa kootiif haadha kootii hundidha. Waan hedduu isinirraa baradhe. Naa jiraadhaa. Erga akkas ta'e ammaaf jettee yoo takka carranaa kennite maal ta'a? Siinaan sababii kootiin akka inni gammadaan ta'an argaa jirtu hin jedhamu. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Iyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Badhaatu sulula qinxaamaa kan taate magaalaa Adaamaatti kan argamu hoteela Ilkawaabee. Gara hoteela Ilkawaabee yoo dhuftan aanaa dhufu jennee isin simanna. Paarkingiif immoo hin dhiphatina. Iddoo bal'aa qabna. Hoteela Ilkawaabee. Bashannanuuf yoo dhuftan nyaata ammayyaa fi aadaa akka fedha keessanitti ni argattu. Maal kana qofa sagantaa garagaraa fi walga'iidhaaf galma mijataa ta'e qopheessinee jirra. Hoteela Ilkawaabee sammuu hojiin dadhabaa ulee boqochiisuuf siree mijataa ta'e abbaa tokkoof lama
Teessoon keenya magaalaa Adaamaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa fuulduratti nu argattu. Odeeffannoo dabalataatiif Duwwaa 222 114 Duwwaa 93 yookaan Duwwaa 920 390 774 Hoteela Elkawaabee. لا بما ما ستفكاتي أسكن تلفاتي تقوي سجرومو يا ديارا ويتكم موجرا ما ستفكاتي أني فتجمني تون جيمين والملت سنيج إلى قرن سبودة قافن ديمومو جرين كارد يرجعني لتعرّاو لجنجرات يرجعني أنا في أمريكا ديمون قف بلو ها أنا مو في أمريكا ديمون بربادة ومالتاتي إلال جرين كاردي كان أرجع نيتون بزين في جد تفايدمنا بشمنا بتفايدم سنة رتّو هري قالوا دندي جرينيا فسون تين بشمنا سنة راني مو جاتو كتير جرّا جاتو كتير كذا شيء قالي جاتو كتير تبي كنا كيسة تاريخ نيوان تتوقعون سينا باباي إنجد ما لك جب يومي وامن ما فكر ما يفكر تناسب أقاس مرة موني بدي يوتا وباتي موتي كذا جيرة مقول في سني دم بتشوكي تسري دربون في الجراحة تولي أمسي أمنتيري مالو أنا سيناني بيك سيناني نيوكاتي أما شون بريتشو لا أكملتنا أنا مانتو بريدا كوبا كان قوتا تيقا شو جواد garuu immoo wanta tokko na shakka beekta firaala kan dhorkine qofa. Rosa, Meelala maarsin jettere. Meelala kadhannaan gamitiin nama siyaasitti fakkaata. Tolee sin jette? Eeyyee, garuu dhufu kana walagar. Dhugaa jiru hundumaa yoo beekte ifa waan naaf gootu si fakkaata. Maaliif? Tumtumtuu maqaa biliseetti geeddaramee jira beeki. Kanaaf iyyuu diduu danda'a. Ati biliseedhuma amansiisuudhaaf yaalii malee kun badaanuu yaaddeessu. Siinaan isiin jedhee jira beeki. Kanaaf insi jaalladha baraan. Shakkii tokko malee dhiifama siif gooti. Yaadda'i. Anaan garuu natti hin fakkaatu. Garuu immoo Waaqayyo beekaadha. Akkamitti gammade? Ani iyyuu gammadeera. Mee Waaqni dhuma isaa nu agarsiisu. Haa ta'u fin dhiphisiin maalumaa waan hundumtuun isirratti. Of jabeessi. Ay feena. Wanaan gargar nu baasuuf waan akkas jedhee natti fakkaata. Kanaan garuu natti fakkaata. Ija kootiin arginaan jedhee bara. Sissoo baadhiisinni. Lakkee
Akkasumiti boonaan akkasum godhu. Fiinu ani siinanii sirriittan beeka barguun kumayyuu akkasiin godhu inni. Kanaaf edaa inni kan halkanii guyyaanatti bilbiluuf boonaan. Boonaan waan sobu natti fakkaata. Maali jirtan? Qosaa miti. Warabbi qosaa miti. Maali? Ani warra hagas jaaladhu hagas libbi ana waa qofa libbi. Osoo hagas jaaladhu bira jaalattu silaa yoo ta'e eessa jiru. Dulachuu ol qabannee Ameerikaa jirra jechuudha. Eega. Ilaa boona. Odoma kufalluu waa takka dagannee jira. Waa'ee dhimma hawwisan. Ammucayyoo tana nama gaariidha jedhee watti siqiteef. Akka atillee jaalattee isillee si jaalattee boruu nagala toonfattu. Mucayyoo tana suma waliin kofattanii asi waliin nyaannee asi waliin dhunnee addaa deemnuuf miti. Mucayyoo tana as qofatu doontaani haga biyya alaatti illee fudhattee akka deemtu. Bultiiftii argee ilma akkanaatii dhalti. Intala akkanaatii dhalti. Bareeda akkanaa dhaluu barbaaddu ati. Maal seeta waaqo? Inni oduu baay'ee natti tola ture. Ati immoo anaaf waan gaarii akkanaa yaaddu sirriitti hin beeka. Amma garuu maal? Kanan dhufeef dhimma biraatiif wantan sirreessu jira. Kana immoo booddee kan dhimma dhufeef sirreeffadhee booddee itti deebinee wanti sirreessina waan jiru. Maal jechuudha? Qoosaa resma dhugumaa sin jechaa jira bara. Dhimma biraatiif hin dhufe amma dhimman kanatti yaaduu dhimman kana akkas godhuu miti. Hawwii just nama bareedduudha nama gaariidha odutee natti tola. Garuu wanta dursutu jira. Amma sadhiisiiti. Ani siina waliin mallatteessu jenna torban lamaan kan. Maal? Xiqqoo ishee na bifannee? Cidhi keenya xiqqoo tura garuu viizaan isaa waan dhufuuf piroosesii sanaaf akka isaan toluuf jenneetu. Amma sadhiisiiti. Ani siina waliin mallatteessu jenna torban lamaan kan. Maal? Xiqqoo ishee na bifannee? Cidhi keenya xiqqoo tura garuu viizaan isaa waan dhufuuf piroosesii sanaaf akka isaan toluuf jenneetu. Ayyee akkoo. Xiqqoo ishee ariifatteetta garuu maal gochuu hin danda'a. Isin moobaayilii deemtanii jirtu. Kottu biyya kana keessaa abaanu kutuun deemna. Korojoo kan fudhatu. Garuu eessa deemnaa fiigu? Saleen beeku anoo kottuun baana callisnee. Injirru garuu ani dafee manatti galuu barbaada. Rakkoon qabu anaa boossee. Yeroo dhaan manatti galuu barbaada. No, but kaji kala kala itu kira, kaji kala dapat kira. Mungkin kita dapat orang sisi kan, wamara sih radu kama fede, ishi jalan dah kira kita sih pernah tegir. Ati dia pernah juga. Malah kan awal jalan lagi kan. Sitti meera baro ako no bad duka. Wanta sirreessu jira ammatti. No bad inu seniti haadem. Amma leo masih sirreessu jirta. Amerika istebar. Aku Amerika tu yaad malee. Waan namni Amerikaa dhaa dhufe akkuma dhufetti waan ta'etti seenamoo yaaduu qabaa sirreessuu qabaa waan hunda steepidhaan karoora qabsiisuu qaba. Kana seenimee waan hundaa haasaa seena. Ina soomnaa seen. Maal jechuudha? Maal jechuu boona? Maal akka nu goote? Maaliif hojii kenna bishaaniin lafa? Hojii kenna maa bishaaniin lafa? Maal na jechisi? Jechisi kan maamii kan kajire? Waa gaarii?
Hello. Hello. Akkam jirtu? Ayyaadha. Akkam? Okay. Maal gee maal rangeessan argame? Tole tole haa ta'u. Siniin bilbila. Maaltu jira? Warra mana kiraa santunaa bilbile. Ani waan tokkoyyuu bakka hin barbaanne sitti hime. Manichi baay'ee guddaadha. Qarshiin isaas mi'aadha kanarratti. Mooneetiin anatu kaffala miti maaltu si dhibbise? Maal jechuudhaan akkatti naaf kaffaltu tokkoyyuu hin barbaadu. Utuu naaf kaffalte immoo yeroo hundumaa naaf kaffalta? Itti dabalee immoo manni guddaan manni kutaa lama naaf kee turaniif maal godha jettee yaadda? Ati immoo mormii jalqabnaani duubatti hin deebitu. Tole haa ta'u. Anis nan barbaada atis barbaade. Kana jaalladheera. Yerootti akka durii keenya bilisummaadhaan wal arginee bashannanu arguu akkanaa hubeessina. Dhugaa keetii mee ni shakku. Homaa shakki wanti dhumtu yeroo muraasa gidduutti sirraata jedhee yaada. Dookumantiiwwan barbaachisan hundumaa qopheeffatte? Sabboo kan hiriyyaan koo qacarraa fi achi hojjeta. Inni waan hundumaa akka sirreessu natti himee jira. Kunimmoo baay'ee gaariidha kan. Dafee akka dhumu ta'a. Homaa shakkiin ani torban lama gidduutti nama guddaa siif ta'uu baay'ee. Bilu gonkumaa na amanuu hin dandeenye jechuudha. Lakkii gonkumaa isinuu dhaga'uuf eeyyamamtuu miti. Seenaan mucaan kun yoo beelutti akkasitti taphatu gonkumaa ayyamuuf hin danda'u. Erga akkas ta'e maaliif suuraan kaasne waan qabatamaatti argisiisnee amansiisna turre? Sa'a sanatti akkam godhe baay'ee rifadhe. Yaan akkasii immoo tasuma naaf hin dhufne. Yoon akkas godhe immoo tasu yoona arge hoo. Maal goon? Akkamaa goon akkamitti amansiisuu ni dandeenya mi'a? Anan ammatti wannan godhuun beeku. Garuu waa tokko godhuun qaba. Sana booda garuu maal akka ta'u diyaadee tameeru. Dhibuu waan kana ciraayyaan. Yaanni hundumtuu waa'ee mallattoo ture. Mallattoon haadhumuutiin ni kaan illee salphaadha. Salphata miyaadime jajaa yookiin qabamee kan adda bahuudhaaf iyyuu. I know jijji'a baay'ee dheeraadha. Garuu yoo baay'ee tulfaate ol fudhannee bana. Kun immoo baay'ee yaada gaarii. Akkam maalumee nushachee kaappii kee kan gochaa jirtaati. Ati yoom deemufam? Sanbata xiqqaa dhufu. Sanbata xiqqaa dhufuun deemu. Garuu ija beeluu siinan cufe kan osoo hin bane eessayyuu deemuun barbaadu. Boona. Garuu ati bilisee siinaanii hojii walitti buusitee kan kee godhachuuf jetteeti? Boona. Garuu ati bilisee siinaanii hojii walitti buusitee kan kee godhachuuf jetteeti? Seenaan atis nan amanne jechuudha. Dhugaan siin jedha. Beeluun baay'ee nama gaariidha. Mucaan kun yoo akkas godhee ishiitti taphatu garuu arguu hin barbaadu. Ammas gargaarsa kee hin barbaada. Yaa Boona. Amma immoo maal naan jechuuf? Waan salphaadha. Oolmaa tokko qofa akkanaaf ooltuun barbaada. Tolee waan danda'e rakkoon qabu. Galatoom. Deemeera cheekaappii. Ayiraniis akkan jalqabu na ajajameera. Armeenitu kana dhageesse akkuma taateetti muun kun lamma dhiyootti.
No. Akka kana miti no. Yeroon isaa amma miti. Anaaf siin ala eenyuyyuu waan kana beekuu qaba. Gaafa yeroon isaa ga'u immoo namni hundumtuu nama bara. Waan ati jettu jala darbuu akka hin dandeenye beektan. Thank you. Hello? Bona. Akkam nagaadha? Jira galata rabbii akkam. Si jiraan akkamati? Wal jalaa babbanne miti asis baddeessa. Dhugaa keetaanis nan bade. Kaana qofa komatama moore. Bona kun. Melu. Oomisha koo kabajee waan dhufteef baay'een si gala. Roobsan waan baay'ee na cinqisiifan dhufe. Kanaafuu amma maaliif akkana barbaadde itti miti dafee deemu. Maaltu akkasitti dhaga'amuu danda'u sirriittan beeka. Maal akkanatti dhaga'amu beekuu miti tilmaamuu hin dandeessu roobsan. Diina kottee rumeen jiraachaa ture. Sanuummoo ganameera. Ijoollummaa koorraa jalqabee sababii du'a abbaa kootiitiin gatii ani kaffalaa ture gadadoo ani keessa darbe eenyuyyuu tilmaamuu hin danda'u. Baay'ee nama dhukkuba. Baay'ee na dhukkuba. Hammam akkan kulkulfadhe eenyuyyuu tilmaamuu hin danda'u. Melu. Amma kanaan dhufeef waan kana hunda si hubachiisuudhaaf. Firaa'ol umurii isaa keessatti nama akka keetti jaallate hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo jalqaba dhufte eenyummaa kee shakkee ture. Garuu deemsa keessa si jaallate. Kun immoo dogoggora isaa miti maal gochuun danda'ama? Roobsan atis beekta turte jechuudha. An kan hin jedhu konkolaataan sun si ta'eera. Baay'ee bareeda. Natti toleera. Sirriitti natti tole. Rakkinni hin jiru yoo siin ta'u ta'e natti miti konkolaataa biraatiif hin jijjiirama. No. Sirriitti natti ta'eera lakki. Si ta'eera taanaan homaa miti. Badeekaa yeroo dhufummaa yeroo tokko naa bilbilii hojjetu shaayii wal jechaa immoo naasofnaa. Rakkoon qabu wal argina. Hin jenna. Galatoon baay'ee wal argina yeroo dhiyoo. Melu nan beeka waan hunda. Asis Firaa'oliif taphachaa turte jechuudha. No. Akkas miti. Akkamiree? Akka? Jira nagaa. Maala nuuf gidduu kana manaa waan jiru bara. Meelaalaan xiqqoo ishee waan gaarii kan jirtu beektaa? Jalqabarraan abbaan Firaa'ol siif
biloo ko yeroon waa'ee deemsa kootii yaadu baay'ee na deebisaa jira. Ani baay'ee na deebisaa jira dhugaa. Maal taatu hafe itti dhiisuudhaan hoo ga'e. Nan beeka bareedaa koo akkati baay'ee naa yaaddu. Garuu weessuma kee akkasitti hin daldallee fi yeroo muraasaaf ga'ii badeebi. Dhimmeessuma koo sanaanatti ta'eeti malee mee yaadimee biyya kanaa maalan dhabean biloo. Biyyi kun qilleensi isaa lafti isaa irratti hin hojjetamne malee waan hundi isaa baay'ee namatti tola. Sanarraan immoo mucaa kana fakkaatu dhiisee maal barbaachan deemaa?